good. Ashasha gedamu. Ashashe gedamu. Ashashe gedam. Akas. Oh, my God. Ruta. ምነው አብረሽ በጣም ደነግጧል። ሁልጊዜ ነው የምደነግጥ ይሄ ልጅ። ምን ሆንክ አብረሽ? ደግሞ አትደነግጥ። ምን ሆንክ? ምን ይሸን? ምን ያስደነግጣል እንደዚህ? ኧረ ሸም ነው። ምን ሆንክ? አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ መተቃሊ መተቀሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? ጉድ እንግዲህ ሩትዬ ሁለተኛ አርግሻለሁ ያለች ነው። እርኩስ ነኝ። አብርሽ ደግሞ እኔ ጋ አይገናኝ፣ ምን አገባኝ? ቀልድሽን ተይና የመጣሽ ጉዳይ ወደ ጉዳዩ ግቢ እያለ የለመናት ነው። እሷ ደግሞ ሳቅ በሳቅ ደስታ በደስታ በፈገግታ ምን ደግሞ እንዴት ታመራለች! ወው ሽብርርቅ ብላ ነው የመጣችው። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ የምሬ ነው። እርኩስ ነኝ ጀተ ጅርት ኡልፋዬ ጅራ ምስራች ዳጌሰኒ ጅርቱ ጉረ ቆረቆረዳ ወሪ ነገኛ ጉረ ቆረቆረዳ ዱጋ ረቢ ሩታኒ ማል ጀት ሰበር ዜና ነንደገዴ ሰበር ዜና ኡልፋዬ ጅራ ለመፋ ኡልፋዬ ጅራ ጀቴ ጅርቲ አብርሽሞ ኢሰ ኢሲቲ ገራ ፉን ኡፍቴ ዋን ኡፍቴ ፊ ገሊ ጀዴ ጅራ ገመቹ ፊ አኩማን አርጌቲ ኦልነ ጉሬ ጀናኒን ኢላሊ ጀና መስመረ ለመነት አገርሲሴ ፊጌ ዱፌ ሲቲሙ ገመቹ ጀና አመሞ ጀቴ ጀዴካ ጀቴ waan hundaa goote dhudhee manatti si deebi'uu didnaan yoon akkas jedhe deeba jettee kanaa dhufte jedhee jira. Ani deebisiin hin jennee garuummoo ulfaa'ee jira. Gaafa sana yaadattaa jettee jennaan ha'uuzu billah waan hin taane jedhe ani waan hin beeku hin qabu, waan irraa gubbaan qabu hin jiru, ofii na daffartee jechaa jira. ኖር ነው ሼም ነው አብርሽ የልጅ እናት ነው። ምንም ቢሆን ምንም ብትጠጣሉም የልጅ እናትክ ነው። እንደዚህ እኔ እንጃ አንዳንድ ጊዜ አስጠላል። ኖር ነው ሁሉም ነገር እንደዚህ ሚላችሁ ሚዲያ ላይ እንደዚህ ካሜራ ደቅናችሁ አከዘችሁን ነማ ሼሚ ነማ ቀፈታ ይችላል ካሜራ ፉንድራት ዋን ኢንተርኔት ዋን ተወስዱ ጋር ቢያማ ዋን ምን መጅብሲሲዩ amma nooriin waafee haadha bira ta'anii abbaa bira ta'anii waan baay'ee waan hin taane haasa'ama jechuudha yeroo hundaa. Yoo argitanii Alaazarii yoo argitan dhugaa rabbi haasaan ni haasa'u haadha isaa kaa'ee nama jibbisiisa dhugaa noor no. Keenya nu biratti jechiin akka biyya biraa miti, garuu akka aadaa keenya akka baalii keenyatti waan akkasiin haasa'amu waan akkasiillee hin jedhamu jechuudha. haadha bira taa'ee waan inni haasa'u jechuudha. Amma Itoophiyaan keessa nooriin badee dhugaa rabbi safuunis badeera. Haadha abbaa kaanii waan hin taane haasa'uuni. Abrishiif Ruutaan immoo kaameraa dhaabdanii yeroo hundaa taa'ii ka'ii waliin jechuurra utuma waan illee duuba kaameratti godhatanii isa badaa walitti darbattan bareedaadha. Kanaafiyyuu maalis ta'e ulfaa'in jira. Sumarraan ulfaa'ee jettee jirti. Sinnaan ilaashatu inni jennaanii mucaa yoo alatee de'ee gootee barta isaa akkaan keen taanee intalaa taatu dhiiraa taatu waan irraa bareen qabu, garuu ulfaa'een jira. Misiraachii jettee jirti. Yoo dhugaatees Ruutiyyee namaa kenne gaa rabbuma namaa kenna. Rabbiin akkuma kanaan duraatti ittiin ga'ee harkatti si abaachisu siin jenna. Yoommoo akkuma Abirish jedhee harkatti deemsachuuf yoo jettate immoo beennu isa siitu beeka, isa keessan galu. Nama waqqisii kana keessan galu. Maalumaafiyyuu
yoo dhugaatee rabbiin nagaan ittiin si hagee si agarsiisu kan jirus immoo siif haa guddisu isa duraas siin jenna. Baay'ee tokko gammachuu qabdi. Gammachuu kolfa daangaa hin qabnedhaan isheen itti gammaddee kolfitu. Abrish mataa qabatee uu jechaa jira. Qabaan agadhiisaa ashaashee gadaamee ይሄ አይሆንም ይሄ ውሸት ነው ከየት አመጣሽው እኔ ጋ አላገናኝም እኔ ምን አገባኝ ያለ ነው ጋ እንግዲህ አይቀበልም ምንም ቢሆን ምንም የራሴ ህይወት የኖርኩ ነው አይ እኔ አላቅም ብለዋል። isheen immoo raasee keen mataa kee ta'een jireenya keen hojjeti jiraati siin hin jenne ani waan jiru sittime isa raasii guddaa keeti anillee jireenyuma koon jiraachaa jira tokko lama jechaa jira ammallee atis immoo jireenya kee jiraadhu ani kanaaf nafaana ta'e ton ta'een waan arge sittime malee jettee jirti jechuudha. Maalumaafuu kanaafuu Abrish buzeetuyyuu amma buzeen akka isaan tokko ta'anii barbaaddu kutattee kaatetti garuu buzee dhugaa rabbii ilmoo qabda ilmoon kee bor waan itti baatu hin beektu akka kanaa jireenya namaa keessa galtee kan obboleessa kee yoo ta'eyyuu maalii yoo ta'e siinii eddeetti si gashuu qaba masmara qaba sirri ture masmara ati itti galtu daangaa qaba kan keessi garuu immoo likkii darbitee yaazuunyi liqa qunyi jechaa jirta samoonii kana baay'ee namatti zibti mataan isaayyuu jechuudha. Yoo wal diiganis waan ati keessaa argattu hin qabdu yoo wal faana ta'anillee ilma waliin guddisu baay'ee tokko qabaan agadhiisaa jettee daangaa darbitee obboleessa keetiyyuu maalii dhaabbatee isheefis isaaniifis lamaan isaaniif ala of jalaa qabatu inni dhiira ta'ee ruuttaa birra wajjiniin dhaabatee haqarra dhaabatee dubbataa jira dhugaa dubbachuuf jechuudha. Garuu immoo buzeen subhaanallah waan isheen ruuttaa irratti argatteen beeku baay'ee tokkotti edda isheen qayyaramteeti Abrish humna jabaatee akka kanaa sin beeku jechuu jalqabee ruuttaatiin jechuudha. Fuula buzee argatee jechuudha. Buzeenis immoo isa gargaaraa jirti jechuudha. Kanaafiyyuu maalisootee maal taateellee ani waan na deebisuu hin qabu jedhee jira jimilaamatti waan na ilaashisatullee hin qabu waan gara keetti na deebisuullee hin qabu jaallattes jibbites ani jireenya mataa kun jiraadha jedhee jira jechuudha. Deebbii jettee of ilaalii jedhee mee galgalii of ilaalii duuba kee ilaalii jedheen maa inni kana hundaa jedhee waan baay'ee haasa'ee jechuudha. Akkuma isin argitanii baay'ee tokko dhugaa rabbii nama dinqa maaliifi gizee tokko wanti hundinuu gizee masaatti bareedaa jechuudha dhugaa dubbachuuf jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ruuttaan gizee akka warqiitti kadhatamtu dhiistee damma gizee isheen akkas taatee arge baay'ee tokko garaan kora dhukkube dhugaa dubbachuuf jechuudha. Ayya dhugaa rabbicha himmoona jenneeti kufaatii nuutaa booda jechuudha. Nuti qabannee irra deemnu nutti fakkaata sa'aatii sana garuu immoo dhaqee ufumaa of dadhabsiisnaa jechuudha. Waan ufumaa of dadhabsiisnu tokko too yeroo irratti gubuu dhiisne bareeda ture. Amma immoo eddee fuutuu dhabdee waan hundaayyuu jechuudha roottaani. Egaa ilmoo dhugaa yoo ta'e roottaa dhugaa rabbii si'a milkeessee harkatti si'a baachisu akkuma dura siin jenna. Hin beeku jedhaa jira gaa Abrishii. Hin beeku maalis ta'e mina gabbaanyi jechuurra ga'eera jechaa jiras immoo egaa maalumaafuu beekatees hin beekutees isarraa gaa rabbumatu jira. Waan goonaree nuti akkasuma miti rabbuma jira jechuudha hundumaafiyyuu kanaafu akka kana fakkaata mata qashtii wanta na dhaggeeffattaniif naa galatooma siniin jedha. Turtii gaarii sinii haa ta'u siniin jedha. Na jajjabeessa laayik naa godha harka keessanitti rabbi fayyaa sinii haa bushu akkuma kanaan dura na jajjabeessa siniin jedha uummata qaalii mata qashtii turtii gaarii.